Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanaala keenya kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkam sa'a kana geessanii nuti nagaa guutuurraa faa qabna nageenya nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaatii obboleewwan kiyya dhiifama waliin baga ayyaana Faasikaatiin isin ga'ee isiniin jedhaa amantaa kiristaanaa kan taatan marti keessaniyyuu silaa jalqaba kana dura ture dhugaan isiniin jedhaa. Akkuma ayyaana miilanaatti biizii ta'ee hin beeku ani maaliif akka ta'e hin beeku baay'ee tokko humnaa ol amma kana dhugaa jechuudha maaliif keessa kootti baay'ee tokko osoo gaafinati ta'uun amma viidiyoo isiniif waraabaa jira walumaa galatti bade baay'ee tokko jechuudha hamma kana kan hin jedhamne hin bade egaa walumaa galatti baga isiniin ga'ee baga geessanii baga walumaa hin geenye isiniin jechaatii. Deebi'ee viidiyoo bareedaadha akkan dhufu abdiidhaan na eegaan isiniin jedhaa baay'ee tokko isin jalaa badee waan xiqqoo jechuudha gisee tokko waadummaa hin yaadin waa baay'eetu isin mudata kanaaf waan hin yaadinitu immoo jira gisee tokko baqa jireenya ilma namaa keessatti gufuun hin dhabamu bu'aa bayii baqa wanti tokko isin mudata darbee jechuudha kanaaf gisee kamiyyummoo jechuudha akka nama rakkoo tokko agarreetti immoo dandamatanii bira darbuutu jira jechuudha kanaaf walumaa galatti hamma kanayyuu baqa keessa kootti immoo namni immoo hin beektan miidiyaa kanarra dhugaa hamma maatii keessa yaaddan irra namoota miidiyaa kanaa yaaddu jechuudha namni gadi fageenya waa'ee miidiyaa kanaa beektan akkasii muutu asirratti yeroo baay'ee maamila wajjin haasa'u warri itti keessanitti jechuudha isinitti barate jechuudha kanaaf waan akka sanaa keessa kootti osuma jiru garuu sa'aatii dhabuudhaaf amma sa'aatii kana eegan isiniin jira walumaa galatti baga geessanii baga walumaa hin geenye isiniin jechaa. Mee nan dhufa na eegaa viidiyoo akkamiitiin akka dhufu jechuudha viidiyoo ajaa'ibaatiin isin dhufuu jira garuu kan darbe irratti namoonni baay'een keessa maal jettanii turtanii ayyaanaaf waan qophooftee duraa duuba isaatiif nuuf hojjedhu jettanii turtanii egaa wanti hundumtuu akkuma isiniin jedhe akkasii yaaddan hin ta'u osoo wanti hundumtuu akka nuti yaadne akka nuti baqa keessa keenyatti hin xumurra jennee karoorfannetti isin xumurame hin xumurama garuu immoo hin xumuramu jireenyi waan immoo ishee baqa jira miti. Akkas wal keessodha yeroo tokko jechuudha. Kanaaf akkasitti na hubadhaa waan jiru hundumaa isaa maaltu ta'ee maaliif akka waan jettan immoo rakkoon qabu isiniifan himaa. Isiniin jechuun barbaada egaa ammanumaa waan keessa kootti gaafinati ta'ee waan qirqirna jedheef baga geessan isiniin jechuuf dhufee. Kana fakkaataa nagaan naaf turaa na eegaa laayikii godhaa sheerii naaf taasisaa sirriitti nu jajjabeessaan isiniin jedhaa turtii gaarii.